رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. Muja. Albirru jechuun toltuu fi wal ithmu jechuun hamtuu. Toltuu fi hamtuu waan jedhu hadiisa gadii kana keessatti dubbanna inshaallah. Kana jalatti immoo maaltu jira? Hadiisa al-hadiisu saabi'u wal ishruuna, hadiisa 27ffaadha. Ani Nawwaas ibni Sam'aana, Nawwaas ilma Sam'aan irraa gabaafame, radiyallahu ta'ala anhu jechuun Rabbi isarraa jaallatu. Nawwaas ilma Sam'aan kanarraa laama. Ani nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, nabiyyicha irraa gabaase, qaala jechuun ni je nabiyyichi. Albirru toltuuni husnul khuluqi jechuun haalaa fi amala toluudha jechaadha. Haalaa fi amala gaarii, amala bareedaa sanumaatiitu birriidha. Wal ithmu jechuun diliin ammoo maa haaka jechuun waan naannawe, maa taraddada jechaadha. Fi nafsika jechuun nafsee tee keessa waan naannawe tokko jechuudha. Wanta gartee gaammaan tana irratti tasgabbiin qabaatin taate waan si dhibe. Wanni kun akkam jettee wanta atuu gartee gaa shakkii sitti uume. Diliin maa haaka jechuun waan naannawe, fi nafsika jechuun lubbuu tee keessa wanta naannawe jechaadha. Wakarihita jechuun waan jibbite. Ayyaxali'a alayhi naasu, namni irratti si arkuu wanta jibbite tokko jechaadha. Dilii atuu numa beeytaa baran mala. Eeywaa, dilii wantuma ati namni irratti si arkuu jibbite tokkootiitu diliidha jechaadha. Toltuu namni hojjetu nama ofirraan eegu laamu. Kheyrii keessatti waan takka wanni si shakkisiisee maal maalti godhuus hin jiru laa. Rawaahu Muslimuun, hadiisa Muslimiitiitu gabaase jechaadha. Maashaa Allah. Amma birrii fi ismii jechu kheyriidhaa fi dilii asumatti adda nuu baasan ergamaan. Toltuudha jechuun birriin, kheyriin amma husnul khuluqi jechuun alaa fi amala bareedaadha, bareedina khuluqaati, khuluqa bareedaa qabaatuma. Ismiin ammoo diliin waan qalbii tee keessatti mas shakkisiise jechaadha. Waan namni irratti si arkuu jibbitee sodaatte tokko jechuun sanumaatiitu diliidha. Irraa eegi jechuu. Mee kanatti aansee kun rawaahu Muslimun, hadiisa inni ka Muslima kun. Waabisata ibni Macbadin, erguma isa kanaa qabaate kanaa walii wal fakkaate hadiisichi. Waabisaa ilma Macbadirraa gabaafame, radiyallahu ta'ala anhu, Rabbi isarraa jaallatu. Qaala jechuun ni jedhe Waabisaan. Ataytu Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbiittiniin dhufee jedhe. Faqaala jechuun ni jedhe. Ergamaan akkanumatti ilaalaniituma ijarraa beekanii, ji'ita jechuun ni dhufte, tasa'alu jechuun gaafatuuf dhufte, anil birri toltuurraa gaafatuu dhufte jechu. Ey wal ithmimmaas, eywa hamtuurraayis diliirraayis gaafatuuf dhuftee miti jedhaniin ilaa akkanuman laalanii. Ji'ita jechuun ni dhufteesa, tasa'alu gaafatu, anil birri jechuun toltuurraa, ey wal ithmi jedhan. Baaba iktifaa'aati, amma lamaanuu waliin himuufii ta'an. Yookiin inni immoo toltumarraa gaafatuu dhufe, waa'ee hamtuudhaa immoo diliidhaa isaanumaatiitu itti dabaleef jechaadha. Qultu jechuun ni jedheeni, na'am, eeyyeen, toltuurraa hin gaafatuu dhufe. Qaala jechuun ni jedhe ergamaan. Istafti qalbaka, qalbuma tee gaafadhu waa'ee kanaa jechaadha. Akkam qalbumarraa uni beeyta jechuu bar. Akkamitti mee? Albirru jechuun toltuun maxma'annat ilayhi nafsu, waan lubbuun gara isaatti tasgabboofte jechaadha. Xumaaninaa qabaatte laamma. Wanta tasgabbiidhaan waan si shakkisiisin tokko, waanuma tasgabbiidhaan lubbuun tee fudhatte tokko jechaadha. Waxma'anna ilayhi alqalbu, waan qalbiinis itti tasgabboofte tokko jechaadha. Nafse, qalbii, jari lamaanuu itti tasgabbaawan xumaaninaan jira jechaadha. Wal ithmu jechuun diliin ammoo hoo maa haaka jechuun waan jechuudha. Fi nafsika jechuun maa haaka jechuun waan nan naannawe yookiin waan shakkisiisi jennee hiikuu dandeenya. Fi nafsi jechuun nafsee tee keessa waan. Yoo si shakkisiise wataraddada waan nan naannawee deddeebi'e fi sadri qomatee keeysee jechuudha amma dubbii irratti tasgabboofte irratti murachuu hin dandeenye jechaadha. Wayin aftaaka naasu namni siif fatwaa godhullee jechaadha. Wa aftooka jechuun siif bareechanillee jechumma. Yoo namni wanni kun bareedduudha siin jeellee ati irratti murachuu dadhabde lama. Irratti tasgabbii dhabde namoonni asii fatwaa sii godhanillee uummatummaa gaa'umaan beeyne baaneeti gaa. Waa wanti si shakkisiisee qomatee keessa nannaannawe tokko diliidha jechuun wa in aftaa kan naasu jedhe laayininu. Wa aftooka jechuun sitti babbareechanii wanni kun bareedduudha siin je'anillee jechaadha. Hadiisun hasanun hadiisni kun hadiisa hasan sadarkaan isaa jechaadha. Hasan jechuun amma hadiisa sadarkaadhaan sahiihitti ol bahuu hin dandeenye tokko. Garaagarummaan isaan qaban dabxii irratti wanta haffaze tokko qabachuu dandeenyaan sirriitti nama gadi hin dhiifne taanaan sahiih sheekan sahii ta'a. Ka hasan kun ammoo waan haffaze san qabachuu irratti laafina wayii qaba. Hanqasuma garaagarummaan hadiisaa saniif sahii. Hadiisun hasanuun jechuun hadiisni kun hadiisa bareedaadha. Rawaynaahu jechuun isani odeessinee jedhe Imaamu Nawawiin. Fi musnadeyil imaameyni musnada lamaan hayyu duree lamaanii irraa gabaafne jechaadha. Musnada kitaaba isaanii musnada kan jedhu mee eenyu fi eenyu imaamman lamaan sun. Ahmad ibn Hanbaliin Ahmad ibn Hanbaliin jechuun musnada imaamu Ahmad ibn Hanbalii fi Daarimii jechuun musnada Daarimiidha. Musnada jedhama kitaabni isaanii. Imaamu Ahmadii fi Daarimii jechuudha. Kanarraa gabaafne bi'isnaadin hasanin sanada bareedaadhaan jechaadha. Amma Imaamu Ahmad hadiisuma kana musnada isaa keessatti gabaasee jira. Daarimiinis akkasumas buyuu'a keessatti kitaabuma isaa musnada isaa keessatti gabaasee jira jechaadha. Xiqqoo lafzii keessatti wal dhadhaba qabaa malee jari lamaanuu gabaasanii jiran jechaadha. Sananni hadiisa kanaa hasani walumaa galattu. Amma hadiisichi gaa ka olii jira lafa Muslim. Ka Muslim amma kaa gartee gaa jalqaba mata dureetti olaanu sun albirru husnul khuluqi kaju wal ismu maa haaka fi nafsika waan lubbuu tee keessatti si shakkisiise lubbuu tee keessa si shakkisiise nannaannawe jechuudha. Irratti gadi hin dhaabbanne irratti tasgabbii hin qabaanne waan namninis irratti si arkuu jibbise tokko jechaadha. Saniifuu hadiisni gadii kunis hiikni isaa isuma sanii wajji walitti hin dhiyaatu reela amma. Kunis waa'ee birrii fi ismiidha akkasumatti ibse jechuudha. Isuma gurbichuma dhufe kana sahaabicha dhufe kanaani toltuurraa gaafachuu dhufte hiijaanii gaafannaan ee je'e inni. Achumaani tana qalbumatee gaafadhu amma namni hundi qalbii gaafatu ni taaree. Lakkii kun nama beekumsa qabu wahiiti malee namni hundi imma jaahilli qalbii maal gaafata laama. Jaahilli kanumaa adda baafachuu hin danda'u jechaadha. Istafti qalbaka jedhaniin atuu qalbumatuma kee mee gaafadhu qalbii tee. Toltuu jechuun wauma nafseen tee irratti tasgabboofte qalbiin teetiis itti tasgabboofte diliin ammoo faallaa kanaati jechuudha. Waan nafsee tee keessa shakkisiisee qomatee keessa naannawee irratti gadi hin dhaabbatin takka jechaadha. Yoo namni waan kana fatwaa sii godhanillee jechuudha. Si odeessanii wanni kun gaarii faa jedhanii yoo si jaalachiisanillee wanni ati si shakkisiisee adda siin bahin sun diliidha. Wanni namni irratti si arkuu sodaattu sun dilii ta'uu beekiiti irraa dhaabbadhu jedhaniin jechaadha. Maashaa Allah. Darsii teenya tanarraan tanaa mata duree lamaan kana baranne kanumarratti waan baranne keessa Rabbiin barakaa nuuf haa kaa'u jenne isii baranne warra itti hojjetus Rabbi nu haa godhu insha Allah. Har'aaf asumatti dhaabbanna. Darsiin teenya taarraan tana asumatti haa bullu insha Allah. Sagantaatti aantuun mata duree biraatiin hanqa walitti deebinutti nagaya Rabbii keessa jiraadhaa jechaa. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.